Guddaadha duraanuu. Maaliin baanu? Akka mana keetiin irraa bee jette. Hattuu liqii namaa nyaata. Hattuu liqii namaatiin tujjaartu. Deemee kan hattuu liqii namaatiin tujjaartu. Barcaan si qamaasisu. Ana irra dhiisi yaadini. Arre barcaa ajaa'iba gonaan. Anaa wanni hundi anarra jira, ati maal yaadde? Nan beektu an. Bunaan nu fidi jeeni, isa bunaan fiddu mee fidi. Awwa kun fiddee jaartii bareedduu qabdi maashaallah. Isinirraa tureemi? Abshir abshir, homaan turre. Abshir. Keessummaa achi isin gahaa. Alhamdulillah, bunni irraa. Abo ee godhe suma godhe. Obsituuti yaa barasi, bunni isiitis waamee laafeemi. Jaartiin tee nama qabduudha boo. Maashaallah, haa tanaafin bar laaliif irraa siin jaa. Eessumaa fuute garuu? Alaaltee nagartuun jaa warra keenya. Qabduudha ammas. Intala. Guyyuu bunuma kana godhe. Buna si yoo dhuyde kaateen deemtuun jee, intala Oromootiin atis. Namni akka ulaa dhadhoo kamu mosoo. Beena wallaahi. Ganamaan kan namni ulaa akka nama naa dhadhoo, maaluma namni akkanaa. Ish. Obsituu. Oo. Obsituun jau. Oo. Mee kootu, tokko ulaa dhadha'u jira, koorraa bani, mee nama wajji jirra. Oo, eenyu ulaa dhadha'u jira? Maalittiin sii beeka, namni akkana ulaa dhadha'u ka addaatii kuni, mee deemii irraa bani. Hulaalee namarraan bantanii isa? Dhiifama kaa, banii seeni seeni, sin seenee bar, nama biraatiin seeni. Maaliin seena? Seenuuf mana kana dhufe? Halkanii guyyaa osoo liqii kiyya fudhachuudhaaf ulaate sana dhadha'u harka kiyya suduuda na baase. Dhiifama kaa, namaan mana jira, kootu seeni, dhiifama, niin dhufaa baranuu booda dukkaana. Haa hin jarjarin kaa, maal taatee? Liqii tiyyaan si gaafachuu dhufe bar, sadaqaan si kadhachuu dhufe seete, naa kanni maallaqa kiyyaan dukkaana namaatiin gurguraa bare fiifu hoggina irraa fuutu sana akkam jettee narraa fuute. Suuta suuta, hin lallabin, xiqqoo dubbadhu kaa, keessummaa jira bar, mana kana keessummaa jira, niin dhufaa nuu booda dukkaana niin dhufa wallaahi. Suuta suuta maali? Maallaqa kiyya narraa fuutee suuta suuta naan jetta? Ani hin beeku, kootu liqii tiyya naa kanni an. Anarra booda mana kee kana deebi'ee wanni hin jiru. Poolis xaabiyaa dhaqeetiin si madda. Ifiifuu dukkaana namaatiin gurgura. Kootu liqii namaa naa kanni an yookiin amma naa kanni an suutaaf ijinni hin beeku. Hai. Naafis yaadi kaati, naaf hin yaaddu. An si jechaan dalagaa irraa ari'amuu qaba. Naa kanni, kootu liqii namaa. Kan keessiifiin kan naa suuta jee tasgabbaa'ee, aanuu ammaan dhufa dukkaana. Akkana lallabee nama dubbatu. Ay. Mee booqooy. Maa akkamisa kun? Liqii tiyyaan fudhachuu dhufe kaa. Liqii maalii sirraa qaba? Maaliif namichi kun ulaa dhadha'a? Hai, dheengadda guyyaa naa kan didde saniin fuudhee hiraataan nu godhe haa, isarraa fuudhee. Duuba liqii qabaata hanqa ulaa dhufeeti gibbii dhadhee na gaafata. Gibbii dhadhee ulaa caccabsuu qaba. Kun akkamii hoo? Hulaatamiin caccabsee deero, halkanii guyyaa osoo asirra deemaa ooluu hulaati san cafa qu'an harki kiyya nama daa'u jira bar, dukkaana namaatiin gurguraa bar, liqii tiyyaan gaafachuu jira malee wayii waan keessan sadaqaa naa buusaa isin jechuu jira. Abooti kabajaa namaan qabdu. Harka namaa dhuftee wanni gootu. Deem, liqii maaliin sii kannaami, liqii kan daftee ulaa dhadhoita. Obsitu, akkana wayi waattee narraa fuute sanitti itti himka, dukkaana namaatiin dalagaa sitti hin himneen hoggi san akkam jettee narraa fuute. Haya, siif kan naa bara, haya siin jeemee, bakka siifin kan na kaa. Hai. Waan kiyya naan kannitan jechuudha duba, isin waan namaatiin tujjaaruu feetanii isin duraanuu hogguma dhuftee narraa guurtu sanuu akkanaan deebisuu hin deemneen si beeke, gizee akkasin na kadhattu sanuu fooqii guddoo tana isin qabaattaniitiin an shunkurtaa timaantimii jecha mana dhufee ganamuu isin irra dadha'uu qaba. Fooqii tanaa'u isin waan namaatiin jaartanii hattuule hattuu hunda ammaan poolis xaabiyaa dhaqee isin himadhaa. Aboo, ati ana ani hattu jettee na Hattuure hattuure. Taai taai. Wajjin haasawaa eeggatee. Maal naa hojii haasoyta? Liqii tiyya naa kafali, gaafas naa hojii haasoyta. Dhufteetii mana kiyya ulaa dhadhoita. Liqii tiyya naa kafali, gaafas naa hojii haasoyta. Ammaan dhaqee poolisa irratti ammaan dawwala, poolisa irratti hattuudha isini. Mee kootu na tuqe erga. Awwa dhisi dhisi. Waan namaa fuutaniituma akkanumatti itti Dhis mee dhaabbata. Sanuu barra dha'uu gaffiiga. Liqii tiyya narraa fudheeti ana dha'uudhaaf gaffiigu jira sanuu. Hai. Ati Ilmaan dhufteem liqii tiyya narraa. Maal taateeti? An dukkaana namaatiin gurgura. Dukkaana isaa jaartiin isaa dhufteetu maallaqa fuute. Maal seena mana maal seena? Dhis tasgabbaa'e. Na darbi taasee inumaa. Dhis dhis. Hai. Namni nu dhagaa usaa. Maal namni nu dhagiya? Namni meeqaa dhagiye? Usamma. Haa, maal taate qoy? Waan hin ta'in hin qaban. An dukkaana namaatiin gurgura. Jaartiin isaa ni dhufte. Shunkurtaa ni fudhatte. Timaatimii ni fudhatte. Soogidda ni fudhatte. Barbaree zeeta gisee hunda dhufteetu dukkaana kiyyaa guurratti. An dukkaana namaatiin dalagee Qarshii meeqa maal inni? Qarshii 220. Abshir, rakkoon qabu. Maal rakkoon qabne? Abbaan manaa nu gaafate isaan. Dhis dhis dhis. Naa beekaami dhaabbadhu kaa. Dhiisi amma dhiisate amma hoo hoo. Maaliif Isa dukkaa kan dhiisi? maaliif kan waan namaatti baran ammaam wallaahi poolis xaabiyaa dhaqee siisisa. Dukkaana Dhiisi, namaa dhiisi. Ammaam bakka, poolis hoo, xaabiyaa hoo. dhaqee siifisa. Hoo, bakka. Hattuudha ati duraanuu. Dhiisi bakka. Yoo deemu fooqii tanaa waa fooqii tanaa waa ta'e ijaarte duraanuu. Maaliin Beeni, baanu beeni, dhiisi, akka mana keetiin irraa bee jette Bakka sanuu. ammas bakka. Hattuu liqii namaa nyaatu. Hattuu liqii namaatiin tujjaartu. Deemee kan hattuu liqii namaatiin tujjaartu. Dhiisi, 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 dhiisi. Nurraa dhiisi Amma nama dhiisi. akka nama tuffata. Dhiisi dhiisi hoo hoo. Eenyu na seenni? Hoo hoo hoobsi tokko tatis hoo. Hay maali kanaatanii wal wanteettanii hay. Maal sirraa qaba yaa obsituuti kanatti himee namni kun. Namni kun akka na tuffatee ulaa dhadhoo kun kan. Sa'aatii yaa osiin namni kun hin agartu akkana godhu na tuffatee barra kun. Dhiisi kottaa. Maaliin usaa hime dhiisi mee? Tasgabbaa maali tasgabbaa tasgabbaa taa taa. Kun kanuma akkami namni ulaa dhadhee kan namni ulaa dhadhaa? Aboo anaara. Deem bakka seen itti sool. Seeni meeti naa beeka. Nama akkamtu na qunname sun. Haa. Eegaloo. Asii kotti isa fudhadhu. Dhiisi. Haa eegaloo. Ati qoy qarshii 200 jedhanii hanga mana kootii dhufanii akkana si caqacaqan. Sana dhagee kaabdee keenya. Qoy mee qoy narraa fixanii dura taaka jiru. Jaartiin teetun qarshii 200 takka qarshii 100 dhabaa fi gandara deemtee liqii fudhattee akka biraa ture duran. Ati garuu maallaqa harkaa qabdu sirnaan itti fayyadamuutu hin jirtu bara. Amma as na bira teessee maal jechuu turte? Jimaa qarshii 1000 anaa fuudhi. Qarshii 500 fi fudhadhu hojjetaan saahiba keetiin haya. Haya qarshii 200f ulaas dhufanii mana kan kee jaartii tan ulaa gaafa jiran. Bar na dhagee mee. Maallaqa harkaan qabdu kana sirnaan itti fayyadamuutu hin jirtu. Meedhee qarshii 1000 guyyaa baaftu kana 30,000 ta'a bara. 30,000 kanarraa 10,000 yoo isii kan ta'e 20 irraa si nafu. Saniin beekaa bar na dhagee kaa takka. Maaliin si dhagaa? Ah. Mee dhiisi mee. Maaliin si dhagaa kana caalaa mee? Bar namni akkanaa kun na tuffate jechuudha. Akkamiin namni ulaa na dhadhaa qarshii 200 jecha? Waan saati maallaqa saati namni kun gaa qarshii shilingiif yoo dhufee daddee'e namni gaa wooma irra jiru dalagaadhaaf inni badiin Ani nama isatti haajamu dhaqeetiin 200 onni ija. Nama tujjaaraame akkam Ani ta'u? amma gama kiyyaan si badii qaba malee inni badiin qabu taaka jedhe. Amma ati maallaqa qabdu mee sirnaan itti fayyadami. Haati manaa keetuu bar akka feetu sirraa harka sitti hin jirtu. Qarshii 100 200 mana kan kee keessa baasuu hin feetu. Garuu alatti ammoo an siin beeka gaa an hiriyyaa kan keeti kaan gaabbastee kaan akkasii wanta gootee namoota adda addaa jimaa 1000 hoteela adda addaa geessitee nyaachista. Rakkoo akkanaa kana faan mana kan kee keessa jiraati. Bar Ambar yeroo ati akkasitti jimaa kaanii 1000 bittee waan adda addaa gootee hoteela hiriyyaa kan kee gaabbastu bara ambar waan mana kee keessa waa hunda guuttee na fakkaata. Boo dhiisituni cinqumaa maallaqa jechaa ooluun feesu manaan maallaqumnaan jechaa oolti maaliin. Ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam. Dubartiin amaanaadhaa jee. Duraan dursee haqni ka guutuu qabdu kan haadha mana keetiiti. Ati immoo haadha mana keetii kana dhiistee alatti hiriyaa saahiba waan adda addaa kana maallaqa adda addaa hoteela waan adda addaa irraa kafaltee maqaa barbaadu jirta. Ka dirqama mana kee keessaatu hin bahin. Dhugaa keetii haa. Qarshii 100 fi qarshii 200f akkana dhufanii hattu isin duraanuu waan namaatiin maaree ta'uu fete jechi kun hedduu akkana dhaga'ama. Sirriidha garuu koo. Haa dhugaa keetii amaanaa rasuulaan na yaadachiiste yaa anumaatu badichi dhaadhe. Yaa onaa badii keessa seenee abdii eenyu. Kanaafuu maallaqa qabdu okkonomiidhaan itti fayyadamu. Maallaqoota bu'aa hin taane keessatti waan hin barbaachisneef ala baasu jirtu fidii mana keessa deebisi. Waa meeqa siif haadha manaa keetti godhee irraa si hafa. Bar anis waan kana waa mana baasu kana inuman fadhu. Maaluma. Gochi akkanaa gocha sheexaanaati. Sheexaanaa fi waswaasa qalbii keetirraa naaradhu. Ganaa naatu beekaa naa sirreessaati. Dhuga dubbatte. Ah jazaan rabbi si haa kafalu dhiifama yaa onaa balleessa.